Harka fuunee kabajamtoota daawwattoota keenyaa OMN irraa oduu ijoo sa'aatii kanaa qabannee dhiyaanne irraa aan Abdusalaam Hassan. Mootummaa wayyaanee gaaffii siyaasaa uummata Oromoo fi falmii uummata Oromoo fi mootummaa wayyaanee jidduu jiru kan saba Oromoo fi dhalattoota Tigraay gochuuf shirataa akka jiru dhaga'ame. Qabsoo uummatni Oromoo mirga abbaa biyyummaa isaa kabachiifachuuf godhuu fi wal dhageettan saba kana gidduutti uumame mootummaa wayyaanee hirriba dhoggeera kan jiran odeeffattootni. Yeroo ammaas saba Oromoo fi saba Tigiree walitti buusuuf dhalattoonni Tigraay naannoo Oromiyaa keessatti miidhamtoota fakkeessuun ololaa jiru. Miidhaa sadarkaa ololaatti naannoo Oromiyaa keessatti dhalattoonni Tigraay miidhamaa jiru jedhu mirkaneessuuf barattoota yuunivarsiitii naannoo Oromiyaa keessatti baratan miidhamtoota fakkeessuun osoo rakkoon tokko isaan hin mudatin yuunivarsiitiiwwan keessatti iyyatanii akka ba'an irratti hojjetamaa jiraachuu keessa beektootni dhimmicha dhiyeenyaan quba qaban saaxilaniiru. Akka odeeffannoo naannoo yuunivarsiitii Amboo irraa nu dhaqqabe ibsutti barattoonni yuunivarsiitii Amboo dhalattoota Tigraay ta'an miidhaan sanyummaa tokko osoo isaan irratti hin dhaqqabin miidhamtoota fakkeessuun yuunivarsiitichi akka isaan gadi lakkisuu gaafataniiru. Itti dabaluunis maddi kun gaaffiin barattoota yuunivarsiitii Amboo kun shiraa mootummaa wayyaanee maqaa dhalattoota Tigraayin daldaluuf xaxaa jiru ta'uu dubbataniiru. Waraanni wayyaanee ammas daangaa Oromiyaa fi Somaalee jidduutti shira xaxuu irraa akka hin boqatin dhaga'amaa jira. Guddina Baalee aanaa gurraadhaa malee ganda Irradhawaa jedhamutti waraanni makkalaakaa daangaa Oromiyaa keessaanuun alaabaa naannoo Somaalee dhaabuu maddeen gabaasan. Waraanni makkalaakaa naannolee lamaan jidduutti walitti bu'iinsi daangaa ture hammeessuun shira xaxaa jiraachuu cimsee itti fufee jira kan jedhan odeeffattootni. Guyyaa kaleessaas lafa Oromiyaa keessaanuun alaabaa naannoo Somaalee dhaabuun uummata Somaalees lafichaarraa qubsiisaa jiru. Akka odeeffannoo madda keenyaatti gandii Irradhawaa ganda tanaan dura rifirandamiin irratti hin geggeeffaminii fi daangaa Oromiyaa keessa jirtu ta'uu himanii waggaa lama dura abdii illee humnaan lafichaarraa uummata naannoo Somaalee qubsiisus hawaasni Oromoo cabsanii ofirraa deebisuun lafa isaanii kabachiisanii turaniiru. Oduma wal fakkaatuun godina Harargee Bahaa aanaa Cinaaqsan Araddaa Daawweerreessaatti waraanni humna addaa naannoo Somaalee hawaasa nagaa irratti dhukaasa banuu jiraattotni gabaasan. Weeraraa humna addaa poolisii naannoo Somaalee kanaanis jiraattotni ganda bubbee qe'ee isaanii irraa buqqaanii gara ganda irreessaatti baqachaa jiraachuun dhaga'amee jira. Pireezidaantiin Ameerikaa carraa lotorii DV'tiin lammiileen gara USA ittiin imalan dhaabuu akka fedhan dubbatan. Dubbiin Pireezidaanti Tiraamp kun ergaa dheengadda namni carraa lotorii kanaan biyya Uzbekistaan irraa bara 2010 keessa garasitti qubsiifame konkolaataan lubbuu nama 8 galaafate booda kan dhaga'ame. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduun ijoon sa'aatii kanaa kan hangammaa ture oduu waliin aan Abdusalaam Hassan bal'ina oduu kanneenii fi kanneen hafanis sa'aatii idilee hojii keenyaatti qabannee isiniif dhiyaannaa nu hordofuun dagatinaa nagayatti.